الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات رب السماوات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. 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 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. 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 وإليك أنبنا وإليك المصير. وإليك أنبنا وإليك المصير. وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. Hamtuu dalaguun osoo nurra dabarre Rabbiin gartee nurra dabarse. Allahumma amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Madara akka maleetillee Rabbi nurra haa godhu. Baatii tana keessa Rabbi nurra haa godhu. Baatii milkiidha Rabbi nuuf haa godhu. Baatii khayrii taate seenuu gartee khayrii gurguddoo Rabbi nuuf haa godhu. Amiin yaa rabbal aalamiin. Warra isirraa buufatu Rabbi nu haa godhu. Ammoo warra gartee akkanumatti keessa dabarfatuu miti. Warra gartee waan isiin dhufteen irraa hiikkatu Rabbi nu haa taasisu. Waan isiin dhufteefillee warra hidhuuf Rabbi nu haa godhu. Amiin yaa rabbal aalamiin. Warra gartee akka nama. Boru du'uu deemutti itti dhaamatu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Yaa Rabbi dalagaa teenya ikhlaasa nu keessa nu kaa'e. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Qalbii teenya taqwaa keessa yaa Rabbi nu kaa'e. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi munaafiqummaa jalaa najaa nu baasi. Aamiin. Yaa Rabbi baatii tana keessa gartee munaafiqummaa teenya illee nurraa haqi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi galmee teenya gartee ta hamtuudhaa yaa Rabbi kiyya khayrii nu jijjiiri. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya qadara keenya akka maleedhaa yaa Rabbi qadara gaariitti nu jijjiiri. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Rizqii hulaa rizqiidhaa yaa Rabbi nuu bani. Aamiin. Hulaa milkii yaa Rabbi nuu bani. Aamiin. Akkuma hulaan jannataa saddeettanuu banamte hulaa khayrii hundaa Rabbi nuuf haa banu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Uffannaa Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin. Warra isii tana keessa gartee oomishatu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Umurii keenyallee Rabbi gartee nuuf haa dheeressu. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya nuuf dheeressu. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Warra gartee jalqabni tolee dhumatti isaatillee tolte yaa Rabbi nu godhi. Aamiin. Haatimaa teenya yaa Rabbi nu tolchi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Akkuma jalqaba jaalannee gartee simannaa bareedduudhaan simannetti yaa Rabbi kiyya warra xumuratu nu taasisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Warra keessummaan fuula gurraachaan irraa deemtuu miti. Warra keessummaan fuula ifaadhaan irraa deemtu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Soomana keenya gartee gaachana Rabbi nuuf haa taasisu. Aamiin. Wallaahi gaachana Rabbi nuuf haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Ka guyyaa qiyaamaa ragaa nurra bahuu miti. Ka ragaa nuu bahu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. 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 Ammoo baatii jijjiiramaa Rabbi nuuf haa godhu. Aamiin. Ka gartee rakkatteelleen as booda gartee baatii tana soomannaan Rabbiin gartee sirraa haa jijjiiru. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Rabboo tantee Rabbi sirraa haa fuudhu. Aamiin. Rabbi sirraa haa fuudhu. Aamiin. Du'aa'ii tantee Rabbi si haa qeebalu. Aamiin. Aboo Qur'aana keenya tilaawaa teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Aamiin. Zikrii teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Dalagaa teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya dalagaa teenya nurraa qeebalu. Aamiin. Yaa Rabbi nurraa jaaladhu. Aamiin. Yaa Rabbi nutillee nu jaaladhu. Aamiin. Gabroota kan keeti yaa Rabbi nuun jii. Aamiin. Yaa Rabbi gabroota kan kee siin jenne gabroota kiyya yaa Rabbi kiyya nuun jii. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Rabbiin gartee nu gartee nu uumee rizqiif nu qabe jannata sanillee waan nu dhorku Rabbi nuuf haa kennu. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya nuuf kennu. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi warra dadhabbii takkaan malee fuula gartee micciiruu maletti gartee khayrii irraa buufate Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Halkan tokkicha isii keessa jiru sanillee yaa Rabbi kiyya nu gattami. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya nu gattami. Aamiin. Galmee teenya ta guyyaa san irratti murtoomtu murtee gaarii yaa Rabbi nu godhi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Akka nama murteedhaa tattaa'utti jiruuti gartee dhaddacha dhaqee Wallahi Rabbi hamtuu nurratti murteessin. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya nu sattari. Aamiin. Yaa Rabbi hamtuu teenya nu sattari. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya nu dhiisi. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya nu dhiisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya dhiifama kan kee nu godhi. Aamiin. Yaa Rabbi afwii tan tee nu godhi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Ibaadaa keenya yaa Rabbi nurraa qeebali. Aamiin. Nagana caalaa warra jabaatu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Imaana keenya ka guutamaa deemu yaa Rabbi nu godhi. Aamiin. Umrii teenya ta dabalamaa deemtu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Fayyaa teenya ta jabaachaa deemtu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Umrii teenya ta dheerachaa deemtu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Rizqii teenya ta gartee bal'achaa deemtu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. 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 Rabbi gartee istiqaamaa nuuf haa kennu. Aamiin. Ibaadaa irratti istiqaamaa Rabbi nuuf haa kennu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Qiyaama gartee halkanii Rabbi nu haa dandeessu. Aamiin. Gartee sujuuda Rabbi nu haa dandeessu. Aamiin. Aboo rukuu'a irratti obsa Rabbi nuuf haa kennu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Aboo gartee fuula namaa dhaabbattanii gartee nama kadhachuu irraa Rabbi isin haa duroomu. Aamiin. As booda gartee baatii tana Rabbi kadhachaa baatanii Rabbi nama isin kadhachiise. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Aboo gartee as booda Rabbitti himachaa baatanii hiyyummaa Rabbi isin himachiise. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Waan isin qabdan hunda Rabbi guutuu isinii haa kennu. Aamiin. Kan isin qabdan keessa barakaa isinii haa godhu. Aamiin. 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 Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Qaamaa fi ala keenyallee Rabbi nagaya nu haa godhu. Aamiin. Waan isin jaalattan hamilee keessan hunda Rabbi isinii haa godhu. Aamiin. Aboo baatii argataa Rabbi isinii haa godhu. Aamiin. Mana gaafa qabu Rabbi nuuf haa godhu. Aamiin. Gaafa sanii milkaa'e soo mana bara akkasii jettan Rabbi isiniif haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Suuraa kallee keessa gootan gartee silaa Rabbi isinii haa Aamiin. milkaa'u. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Wallaahi wanni soomana kana keessa itti dalagatan hedduudha gartee salaataa qofaa miti soomanaa qofaa miti. Rabbi nuuf haa laatu. Aamiin. Waa hundaa ni feena Rabbi nuuf haa laatu. Aamiin. Aboo gartee argattanii kannachuu ni feetanii Rabbi isinitti haa kennu. Aamiin. Wallaahi Rabbi isin bira haa kaayyatu. Aamiin. Addunyaa tana Rabbiin gartee nama bira kaayyata malee teetii miti jedhan ergisaadha. Rabbi ergisuma san isin bira haa gootu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Wallaahi akka ati gootu du'aaf si bira kaayee laala jedhanii warra Rabbiin laalee ajaa'ibee irraa gammadu Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Warra fatanaa akkasii dabre Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Ilmillee si bira kaayyatee si madaala jedhanii warra ilmii tana facaasee ifirraa gartee hambisu Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Gaafii tana jalaa Rabbi najaa nu haa baasu. Aamiin. Aboo Ramadaanni gartee gargaarsa keenyaaf nu dhufe. Baatiin gartee ummata umriin ummata Nabi Muhammad tun gabaabduu waan taateef akka badhaasatti nu dhufee badhaasa kana warra itti fayyadamu Rabbi nu haa Aamiin. Yaa Rabbii kiyya warra lafatti balleessu nun taasisin. Aamiin. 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 Warra madaaliyaan dhufee fi gartee irraa hafee gartee lafa balleessu Rabbi nun taasisin. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. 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 Ibaadadhaan madaaliyaa Rabbii san Rabbi nu haa fuuyisu. Aamiin. Yaa Rabbii kiyya nu fuuyisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbii kiyya warra milkaa'e nu taasisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Keessuma milkooyte yaa Rabbi nu godhi. Aamiin. Yaa Rabbi dawrii milkooyte yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Ka ilmii barbaade yaa Rabbii kiyya ilmii soomana kana keessa kenni. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Ka ilma barbaade yaa Rabbi ilma kenni. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Ka imimmaan barbaade illee imimmaan sodaa isaa Rabbi haa kennu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. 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 Ka iimaana barbaades iimaana Rabbi haa kennu. Aamiin. Aboo ka diinagdee barbaade bira haa guutu. Aamiin. Aboo Rabbi bira haa guutu. Aamiin. Ka sa'aa nama barbaade Rabbi bira haa guutu. Aamiin. Ka waa hundaa walitti qabee barbaadu Rabbi bira haa guutu. Aamiin. Ka jaartii gaarii barbaadu Rabbi isinii haa kennu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. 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 Gaafa gartee isin irraan fokkannetti Rabbi isinii haa kennu. Aamiin. Wallaahi gaafa khayrii isinii qabdutti Rabbi isinii haa kennu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. Gaafa khayrii isinii haa banamu. Aamiin. Gaafa hamtuudhaa isin irraa haa cufamu. Aamiin. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasana. Aamiin. Wa fil aakhirati hasana. Aamiin. Wa qinaa adaaban naar. Aamiin. Addunyaa tana keessatti illee gartee makaana gurguddara Rabbi isin haa kaa'u. Aamiin. Akka isin gartee if fayyaduu miti biyya fayyaddan Rabbi isin haa kaa'u. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. Ammoo gartee makaana gurguddarra isin kaa'ee Rabbi ifitti isin wallaalchise. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. Warra gartee haqa isiidhaa kennuuf Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Makaana jirtanitti gartee haqa isiidhaa kennu Rabbi gartee qooda keessan haa godhu. Aamiin. Warra if beeku akkasitti Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Warra Rabbiin if beeksise Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Aamiin yaa Rabbal Aalamiin. Aamiin. Warra musiibaa hunda jalaa najaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra khayrii hundi gartee irraa hin hafne Rabbi Rabbal Aalamiin. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya waan ifii gartee nurraa gammaddu nu gammachiisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Gartee nurraa jibbitu yaa Rabbi nu jibbisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Nagaa hunda yaa Rabbi kiyya akka Abuu Bakriitti yaa Rabbi nu laaffisi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. Warra gartee itti kennitee kennatus yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Warra humnarraa itti kennatu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Humnarraa isi yaa Rabbi kiyya nu gaafatin. Aamiin. Warra gaafii jalaa najaa ba'e yaa Rabbi nu godhi. Aamiin. Haadha fi abbaa keenya yaa Rabbi nu milkeessi. Aamiin. Ilmaan keenya yaa Rabbi nu milkeessi. Aamiin. Yaa Ilaahi yaa Allah. Aamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار آمين. ربنا وتقبل منا آمين. إنك أنت السميع العليم آمين. صاحبوتا خيسن اللي ربي سني عملك آمين. وإسان ربي سن الرهاكيما آمين يا رب العالمين آمين يا رب خيسن أنك في روتن كيسن هم تغرتي رب رحمة أبلو آمين. رب رحمة أبلو آمين. ربي وان إسان كرتن هم ربي أغلو آمين. إسان كرتي ربي أغلو آمين. يا رب العالمين آمين. آمين آمين آمين. ابن اللي غرتي ربي نوها آمين. جبوتكم ربي نوها آمين. ربي نوها آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار آمين. آمين آمين آمين. يا رب العالمين آمين. يا ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد.